Obboleettii tiyyaa ani mana arabaa jira. Waggaa 8 dhufee madaamiin tiyyaa ani dhufee waggaa 2tti duute. Garuu jaarsi madaamii kiyyaa biyya na galchuu didee si fuudha naan jedhe. Ani garuu biyyatti hin heerumne hadaraa naaf himi. Koomentiin kuni viidiyoo ani kaleessa hojjedhe jalatti dubbifachuu dandeessan achi jala jira. Maaliif viidiyoo keessatti yeroo baay'ee koomentiin dubbifamu waan ta'eef obboleettiin keenya akkana jetti. Ani dhufee waggaa 2tti madaamiin kiyya duute. Abbaan manaa ishee garuu si fuudha naan jedha. Ani garuu biyyatti hin heerumne jechuun araba kanatti heerumuu hin barbaaddu jechuudha. Inni garuu si fuudha malee biyya sin gashu. Yaada keessan koomentii jalatti qoodaa fi ijoolleen kaleessa yaada keessan koomentii jalatti qoodan hedduu galatoomaa. Waa'ee mucittii arabaa nikaa godhatee fuudhee hedduun keessan galatoomaa. Hundi keessan galatooma. Keessaafuu mucayyoon karaa maal maqaansa karaa bishaanii karaa yemenii sana fakkaate karaa baharaa fudhuu galii ka jette hedduu galatoomii koomentii kee ishee illee dubbifattee jirti. Ijoolleen seenaa isaa hinatti matani hordoftootuma kiyya keessaati kaan viidiyoo jalatti barreeffata hinatti matu kaan immoo keessan natti matu jechuudha. Jechuun icciitii waliin baane jira, icciitii aga tokko ol bahutu jira. Innaa koomentii kaas jalatti barraa'e kanallee dubbistanii viidiyoo kaleessa jalatti barreeffatte mucayyoon ammaa kuni yaada ishee qoodaa fi isiniin jechuu barbaada. Fakkeenyaaf viidiyoon kaleessa hojjedhe jalatti kan isheen barreessite haa ta'uuti viidiyoo kaleessaanii haati manaa duutee inni immoo ishee fuudhee irratti haasa'e. Obboleettiin kunillee seenaa ishee fakkaata. Ani garuu biyyatti hin heerumne araba kanatti illee heerumuu barbaada. Kana jechuun amma waggaa 8 fixxee jirti. Isheen dhuftee waggaa 2tti madaamii yoo duute walumaa galatti waggaa 6 jiraatte fakkaate ergi isheen duute jechuudha. Haa ta'uu yookaas immoo ishee waggaa 6 jiraatte madaamiin ergi duute waggaa 2 ta'u waggaa 6 ta'u kana keessa adda naan baane asirratti maasiniin jechuu barbaada. Yeroo tokko madaamiin haa duutus haa baatus haa dhukkubsattus manaas haa baatu. Ani yaadni kiyya yaaduma kaleessa isinii qooduuf deemarrallee maaliif yoo jettanii fakkeenyaaf arabni dhugumatti nama fuudha eeyyeen nama fuudha. Araba waliin jireenya ni jiraatta eeyyeen ni jiraatama. Gin haga dhumaatti hin jiraattu. Haga dhumaatti hin jiraattu. Isinii galee namoota baay'ee argeen nama ijoollee 4 arabaaf dahee itti heerumee arabni achii booda mucaa irraa fudhatee ijoollee irraa fudhatee gara Itoophiyaa galte seenaa ishee deemaa miidiyaa gurguddaarra afaan Amaariffaatiin darbaa ture. Ijoollee 4 Suudiitti heerumtee ijoollee 4 dhiiste galte. Obboleettii kiyya seenaa keetti yoo deebi'u inni si fuudha gara biyyaa sin galchuu ergisiin jedhee ani akkuma na beektane nama ala bahuu yookaas immoo nama mana arabaatii badu hin barbaadullee hin jaaladhullee. Ati garuu fakkeenyaaf namichi kun si gashaa hin jiru. Si fuudhuu barbaada ergi ta'e ati ibbaa akka inni si fuudhu beektee waan hundumaa isarraa bartee si gashaallee hin jiru. Bakka gara biyya kiyyaa nagashii yoo ati jettullee hin si fuudha yoo inni siin jette nama yoo as keessaa qabaatte ijoollee biratti bahee gara Itoophiyaa gali. Ijoollee as keessa ka biratti baatu yoo baatu siin jiru dalagachuuf miti beeki tarii tamma waggaa 8 tarii dalagatte si gaheera ta'uu mala. Ijoollee biratti baatee achii booda gara biyyaa galtaa jechuudha. Manuma sana baddaa jechuudha walumaa galatti. Isinii galee ani takka ijoollee mana arabaatii badaa jeen beeku garuu wanta akkasii yoo nu qunname arabni haati mana isaa duutee si fuudha malee yoo jedhee nu dirqe baanee gara biyyaa galuu. Isinii galee baatee gara biyyaa galuudha jechuudha. Maaliif yoo arabni nu fuudhe rakkoo maal qabaa jechuu dandeessan? Si fuudhuun isaa irra qofaafi yookaan waggaa 1-2 ceebboo jira duubasaa hin shawwadamiin ijoolleen keenya. Akkamitti sarraatanyaaf fakkeenyaaf amma araboota baay'ee jira babbareedoo mimmiidhagoo akkamiitu jira. Akkamittiin isaan keessaa filatee arabni kaddaama gaddeebi'ee fuudhe jechuu dandeenya. Maaliif nu fuudhe maaliif nu jaalate dhugumatti nu jaalata nu fuudha. Garuu jaalalli isaa ka onirraa son taane ka yeroofi. Seegalee
yeroo fi fakkeenyaaf arabni sirriitti araba dhuguma araba kabajaa qabu araba maatii isaaf kabajaa qabu jireenya isaaf kabajaa qabu sarratanya gaddeebi'ee fu'attanii yaadina abadan. Arabni gaddeebi'ee sarratanya fu'u araba akkamitti beektani? Araba ofiifuu booddeettu jireenya seeraan ijaarachuu. Araboonni beeka akkuma biyya keenyaati bar. Kasammuu qabu jira, kasammuu qabne jira, ka baalagee jira, kan gaafuma arabni waa takka nu gammachiisu bakka ani maalii miidhagee arabni kun na jaalate jechuu dandeenya. Innaa akkasii kallattiitti mana sanaatti baddu bicha barbaadadhu. Yoo immoo mana sanaatti bahuun siin mijatu yoo ta'e mana sanaatti deemuutu siin mijatu yoo ta'e ergi biyya keetti hojii kee hojjetattee maallaqa kee geessifattee booda hojii kee ergi si gahee kallattiin poolisii daawwali. Poolisii daawwali gara biyya kiyyaa galuu barbaada jetta. Si galee gaafa poolisii daawwaltu immoo mana sana hin buliin. Fakkeenyaaf poolisiitti daawwaltee mana sanaatti bahuuf jettee mana sana deebitee hin jiraatin yoo guyyaa daawwalte sana baata yoo ta'e malee. Si galee fakkeenyaaf inni amma yerootti poolisiitti daawwalte waamtu feetu ijoollee guddisaa jiraachuu dandeessa. Ijoollee kiyyanaa guddifti haati manaa kiyyan duuteetti kana asana jechuu danda'a. No ani akkuma mataa qaba. Ani hin danda'u ani jiraachuun barbaadu bakka ani hojii hin barbaanne hojjechuun barbaanne bakka biyya kiyya galuu barbaada yookaan immoo nama du'e dhugaa rabbi kun ikkoo du'arra hin jiru waan ta'eef nama takkatti bakka abaluu du'an hin barbaadu bakka biyya kiyya galuu barbaada bakka malee an dhugaa dubbachuuf ijoollee keenya osoo akka maal taatanii. Fakkeenyaaf warri akka Ameerikaa, Awurooppaa, biyyoota gurguddaatti warri jiraatanii dhugumatti fuudhani. Isaan dhugumatti nu fuudhani. Garuu Araboota kana abadan ishaan wadamina. Osoo inni warqii miiliyoona meeqa sirraa hangalaase karaa sirraa fudhatu beeka. Arabni jechuudha. Booddeetti masirraa fudhata. Qabeenya sana sirraa fudhachuu baatullee ijoollee 2-3 godhatta. Ijoollee sana gaafa deesse galii siin jedha. Ati koo kaddama waan taateef akkuma mucitti kaleessa seenaa ishee geesseemi akkanumaa jechuudha umarratti. Maaliif amma fakkeenyaaf mucayyoon tokko riyaadirraa ni beektu yoo ta'e haati manaa duutee fuudhe sarraatanyaan fuudhee jechuudha. Seenaa ishee dhaggeeffattanii yoo ta'e afaan arabaatiin darbeera. Sarraatanyaan fuudhee waggaa 8 waliin jiraate. Haadha ijoollee 3 taate mana hoteelaa geessee mana bakka bashannanaa si geessa jedhee achumatti ishee gatee gale. Seenaa ishee himatti afaan arabaatiin. Mucayyoon sun amma Itoophiyaa jirti galte. Ijoollee ishee dhiiftee jechuudha. Ati ulfa ji'a 9 rakkattee dhiigni kee hangala'ee siqaayii galtee deessee umarratti ijoollee kee isaaf dhiistee deemtaa jechuudha. Faayidaa akkasii hin qabu. Kanaaf waan akkasiirraa of eeggadha. Osoo inni jechuun mana arabaa keessa karaatti badduu dhabduu bar. Maaliif inni karoorri isaa si fuudhuudhaan miila gara biyyaa si gashuu miti waan ta'eef ati inni sin shakku hin baddillee jedhee sin shakku bakka ati nama takka hin beekta nama biyya kana keessa namni nama wallaala hin jiru. Ijoollee maddaa walattanii ijoollee biratti baatanii gara biyyaa galu. Yoo ammoo as keessa nama hin qabu nama hin beeku hin qabu ani kophaa kiyyaa an nama takka hin beeku yoo jettan immoo kallattiin poolisii daawwala. Yoo lakkoofsa poolisii hin beekne anas ni hima. Dhugaa rabbi biyya jirtanii lakkoofsa poolisii beekuun dirqama keessanii lakkoofsa poolisii sana daawwalattanii poolisii ramsana mana sana isin baasa gara biyyaa isin gashaa jechuudha. Bakka alliqe. Kana achi arabni biyya nagashuu didee itti heerumamoo akkam godhaa innoo nagadhiisuu didee osoo rafuu na qabatee osoo rafuu akkana ta'ee sana ta'e hin jedhina. Rakkoon nu bira jira. Si galee amma fakkeenyaaf jarri mana kanaa hin gala osoo hin jedhee rakkoon osoo jiraate hin gala osoo hin jedhee hin galtu osoo naan jedhanii akkatti galuu dhabu. Dhugaa rabbi araba jala akkatti galtuu dhabdu yoo barri sitti cufan bicha rakkoon kee. Yoo barri sitti qollofan dhugumatti karaa baatu hin qabdu. Garuu firii deemii deemtaa hin hojjetta mana keessa deemta yoo ta'e akkatti badduu hin abduu jechuudha. Kanaaf ijoolleen keenya bareecha waan akkasiirraa of eeggadha. Tokkoffaa gaafuma arabittiin duutu mana sana bahuu qabdan. Bakka akkamittiin arabittiin duute I don't know ijoolleen fakkeenyaaf ijoollee baay'eedha. Namittiin duute waggaa meeqan jiraadhee waggaa meeqan jiraate akkaataatti isin namichi faana jiraattan rabbiin haa beeku. Hagarraatti naan galu barra. Akkaataatti ijoolleen keenya namicha waliin jiraattu anaaf naan galu. Tarii yoo durboota gurguddoollee qabaate namni sunillee kabajamaa yoo ta'e okay hamma tokko xiqqoo. Garuu ani rabbiin obsa isiniif haa kennu dhugaa rabbi warra akkasii kun an akka yaada kee taasoo mana sana baddaniitu ani halkan takkan bulu'ani
dhugaa rabbi isinitti halkan takka isinitti namni aan kaleessa seenaa kiyya namittiin namicha walii hiikte wal lolte inni irratti fuudha jennaan ani abaayyaa ishee gadhiisu dide dhugaa rabbi osoo inni kalli kaddaama jedhu ani gurri kiyyaan dhagahu ishuma waliin gangaladhee makina yaabbadhe ani kana maal kooti jedhan kan takka faana bulla dhugaa rabbi inni akkasii hordoftoota kiyyaa isinillee koomentii shagartanitti waan ta'eef waan isheen gochuu qabdu gorsaa koomentii jalatti barreessaa fi koomentii dubbifatti waan ta'eef obboleetti kiyyattillee akkuma sitti hime godhi yoo akkaataatti baddusii wallaashise poolisii daawwaladhu gara biyya kee galii immatti ijoollee 2-3 arabaaf deessee booddee sirraa fudhattee gara biyya kee si gasha waan ta'eef yookaan ijoollee kee argattu yookaan immoo jireenyuma gaariillee jiraattu gaafa biyya galteellee sammuun kee biiz ijoollee kee asii yaadda biizii baqa yookaan dugda keetti nafne yookaan dhiigni kee hangala'uun oolle baqa siqaayii kee agartaa jechuudha gaafa biyya galteellee kanaaf biyya kanatti heerumuun abadaa isinirratti hafu keessaafuu arabatti hiinumaan siqiina baqa isinirraa ijoollee godhatee waa tokko godhatee gara biyya isin gashuuf malee yeroo isinitti fayyadamuuf malee dhugaa rabbi haadha manaa xumuraa isin godhachuuf miti dhugaa rabbi